Ruutaan biyya ba'uu barbaada. Kanaafuu mucaan kan koo sibira yaa taa'u jechuudhaan Abrish waamtee dubbattee jirti. Guyyoota fi ji'oota muraasaaf asii siquun barbaada. Kanaafuu mucaa narraa fudhu sibira yaa taa'u jechuudhaan Abrish waamtee dubbattee jirti. Yaa ta'u malee innis wanta yaadni kun yaada anaa fudhatamaa miti. Kanaafiyyuu yaada kana si deeggaruu hin danda'u, sirraa fuudhuu hin danda'u jechuudhaan deebii deebiseef. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatiin Meebiit jaalatti argamtan jirtu jecha har'a akkuma argaa jirtan seenii keenya gubbaarratti Ruutaa fi Abrish akkuma itti fufeetti jira. Sinii qabadhee dhufee jira. Hanga viidiyoo dhuma isaatti akka na waliin taatan kabaja sinii qaba. Guyyaa har'aa akkuma geessanii Ruutaan biyya ba'ee sammuu kooti yaada kootitti deebi'uun barbaada. Kanaafuu mucaan amma ani deebi'utti sibira naafaa ta'uu jechuudhaan Abrish gaafattee turte. Abrishis dammoo yaada kana si deeggaruu hin danda'u. Mucaa koo sirraa fuudhuu hin danda'u. Ati yeroo hundaa mucaa kootii jedhee wanta baay'een gatee wanta baay'een dhiisee jechaa turte. Amma moo dhugumaa kaffayii wayis dammoo daa'ima keetii jettee bu'aa ati buusaa jirtuuf kaffayyaan ati kaffalaafii jirtu sun jecha akka ati dubbattutti dhugaa yoo ta'e imala amma qabatte kanarraa gargar hafuu hin dandeessaa waynis dammoo deemuu dhiisuu hin dandeessaa. Kanaafuu ani sa'aatii kana mucaan kun irmii ammarra jiru kanaan siin gargar ba'ee na bira yaa taa'u siin jedhee wanta tokko wanta si deeggaru hin jiru. Kanaafiyyuu hodhatii ilmoo keetiif kafayaa jiraattee irraa hafuu hin dandeessaa. Kanaafiyyuu ani wanta na gaafatteef guddaa tokko galatoomii malee daa'ima kana sirraa fuudhee deemsiin jechuudha siif iffaqadu. Kanaafuu si gargaaruu hin danda'u. Daa'imni kun na waliin ta'uu hin danda'u jechuudhaan deebii deebisee fi isheenis baay'ee tokko mo'amtee baay'ee tokko boo'icha barbaadee turte. Yaa ta'u malee isheenis yeroo hundaa ani biyya ba'uun barbaada gara biyya biraa deemee injoo godhuun barbaada jedhee yeroo sitti dubbadhee poolisii sitti fidaa. Kanaafiyyuu daa'ima koo fuutee bakka biraa qasaqasuu hin dandeessu jecha hin turre har'a ati jireenya haaraa sila eegalteef daa'ima kan kee narraa taqabbaluu hin dandeenye. Maaliif akkas duraamaaf akkas ta'a turte amma mooyyuu maaliif daa'ima kana narraa taqabbaluu hin dandeenye jechuudhaan Ruutaan Abrish gaafii gaafattee turte. Yaa ta'u malee Abrishis sababii baay'ee of keessaa wanta hin qabuuf daa'ima kana sirraa taqabbaluu hin danda'u jechuudhaan deebii deebisee fi guyyoota Abrishis lapheesaa an akkatti demdem godhee isa dubbisee wanta tokko jira. Innis Ruutaan guyyoota darbe dura mucaa kan koo namni tokko harkaan hoo tuqe akka inni haggatamee wayimmoo na jalaa hatame tokkotti akka poolisii mana murtii bootaan ani ittiin abeenne hin jiru Finfinnee keessatti. Kanaafiyyuu mucaan kan koo ana malee nama biraa waliin hoo argame akka waan isa poolisiin bootaa fi inni irratti argametti namni harkatti argame sun akka hattuutti akka haggatame tokkotti akka ilaalu jedhee amalakateera jettee dubbattee jirti. Ani akka yaada kootitti Abrish kan isaaf akka irraan taqabballe isa taasise isa kana jedheen abdadha. Yaa ta'u malee mooyyuu innis osoo harkatti argamees abbaadha waan ta'eef seerri isaan akkamitti ilmoon keessi biratti argame jedhee wanta gaafatu isa natti fakkaanne. Tanaan dura Abrish waa'ee daa'ima ilaalcha kanaati yeroo hundaa kan Ruutaadhaan walitti bu'u ture. Garuu mooyyuu amma
jireenya gara haaraatti gaafa seenuu ija kootii naa baduu ani hin barbaadu ilmoo kan koo sirraa fuudhuu hin barbaadu yeroo hunda እና ፈይዳለ ሆን ጀዴ ከናፈቀዱ እንደንደኝ አማሙ መስበዲ ወይስ ደግሞ ማልናፍ አልጀነቴ ማለት ነገቱ ረኪነ ማልነራ ይበማሌ አከና ሀውቴ ከነና ማለቴ አን ሂምቤኮ መሌ የሮ ሁንዳ አን ኢልሞኮ ያዴ ወንስ ደግሞ ኢልሞኮን ኢላለደ ጀዴ ጋፈን ኢመለ ገረመነ ኬቲ ጎዱ ዶለቶኮኒ ነዶዊታ ሀረማና ያደ ጀቹዳን ዴቤሴፊ yaa ta'u malee isheenis ani maatii kootirratti si filadhe gara kamiiniyyuu abbaa hin godda'us hoomas hin ta'u jedhee si filadheeti malee wanta tokko wanta nan yaade hin jiru akkamitti akkas jettee yaadda jechuudhaan deebisteefi nagaafachuu keetiif natti dhiyaattee waa'ee daa'ima kootii nagaafachuu keetiif guddaa tokko galatoomi garuu mooyyuu yaada kee kana si deeggaruu hin danda'u jedhee deebiseefi deebii inni deebisee gubbaarratti baay'ee tokko maamtee kanaafiyyuu fageenyi maatii kootii fi ani walirraa jirru sa'aatii 2 garuu mooyyuu gaafa nani gara maatii kootii fuudhee deeme maatii koo deemtee akka hin aschaggarre jechuudhaan deebii deebistee fi kanumarratti kan diraamaan isaanii kan qo'aca'e yaa ta'u malee erga balbala ba'uu barbaadee deebi'ee daa'ima ofii duraan hin argu ifudhadhu hin jenne amma maaltu si ilaalchise jechuudhaan dubbattee oohuu barbaaddee turte garuu mooyyuu harka ishee irraa sassaabbattee jechuudha. Yaa ta'u malee Abrish maaliif daa'ima san irraa fuudhuu hin dandeenye gaafidha. Inna maatiin Ruutaa akkamitti osoo isaan inni jireenya haaraa akka jammare beektee jirti. Akka inni jireenya haaraa keessa jiru hin beekti. Akkamitti Abrishii daa'ima kana narraa fuudhuu jechuu ni dandeesse. Maatii hin jira. Maatii bira akkam daa'ima san geessuu hin barbaanne maaliif akka yaaddee kun ana hunda keenya gaafidha jedhee yaada. Yaa ta'u malee innis daa'imicha irraa fudhachuu hin barbaanne akkamitti duraan mucaan kan koo ohoona biraa deemee daqiiqa 2 ture waan tokko wanti irra na yaalaa ga'u natti fakkaata jettee dubartiin akkasitti yaaddu sun amma sila birattuu Addis Ababa keessa wayimmoo bakkuma jirtu naannuma sanatti hoorraa siqee akka malee anta canaannatu hangattee biyyaa ba'uuf akkamitti Abrish kennuu yaadde. Kun gaafii guddaa maal jettee obboleettiin Abrish tikikkiliidha. Obboleettiin Ruutaa Abrish tikikkiliidha. Abrish sirriidha. Abrish jireenya ambiraa jammaree jira waan ta'eef isheenis jireenya ambiraa jireenya itti fufa jireenya inqaxxala tasfaan itti fufa isheenis kan ambiraa wajjin jiraachuu hin dandeessi an ambiraa wajjin laayifii ishii jammaruu hin dandeessi maaliif laayifii namaa baxabaxi jechuudhaan deebisee fi kanaafuu akkamitti baga irraa fuune jechaa jiru maatiin Ruutaa baga irraa fuune jechaa jiru. Obboleettii irratti akka dubbattee viidiyoo baatee akka hojjettetti baga irraa fuune. Isheen akkamitti inni laayifii keessa jira daa'ima kennuu dandeessi. Maatii hin qabdu maatiitti kennuu hin dandeessu. Akkamitti Abrish maratte abbaa sila ta'eef isa barbaade jettee abbaan abbummaadha. Abbaan haala kamiini abbaan karaa abbummaa saniini kan ba'uu danda'u malee haala kanaan duraan iji kee abaduu daa'iman argin jechaa. Amma mooyyuu sila biyyaa ba'uu barbaaddeef daa'ima kee narraa fuudhi jechuun mirga guutuu qabdi jedhee hin yaadu. Innillee akkuma jedhetti mirga guutuu qabdi jedhee hin yaadu. Waan daa'ima kana itti kennite achiin hafuu dandeessi. Wantoota garaagaraatu jira jechuudha. Innaa ani akka kootitti jireenyi isaanii wayis dammoo tidaareen isaanii keessatti waan tokko aamsa wayiin qaba. Hiriyaa jechuun goddanyaa jechuun dhugaa gurgurdi nama qofforti. Ana akka Armeellaa osoo isheen hedduu isaanii seenuu baattee osoo isaan Abrishiin ishiin ani sii jira ani
siwaliin ani utubaa keeti ani sindiriira ija keessii banaa iji kee cufamee gadda keessii diigaa ati gadda keessa jirta ifatta si baasa azoo jechuun si jira ani bukkee keeti jechuun baatte tidaariin ijoollee kun indiigama Abrashii Firoottaa jedhee hin yaadu. Hiriyaa jechuun gurgaadidha. Hiriyaa jechuun abidda yeroo ammaa kana jechuudha. Akka beeknutti nu hiriyaa jechuun kan gammachuus kan gaddas nama waliin ta'u malee hiriyaa fakkaatanii jireenya namaa baxaxanii jireenya ormaa kan ofii godhatanii miti. Maal jettee kaleessaa amanii sodaatinii amanii garuu dhugaan guyyaa qabdi. Irmeellaa jettee dubbatte Ruutan dhugaa jechi ishii dhugaadha. Amanii dubbiin guyyaa qabdi malee hin haftu jechuun ishii dhugaadha. Carraan koo hoonaaf kennee kootuma ta'a. Daa'ima koo abbaa malee hin guddisu jettee dubbatte ta'uu danda'a. Wanti hunduu gizeedha. Wanti hunduu yerootu murteessaa. Wanti hunduuyyuu saatii qaba. Garuu hiriyaan akkasii baxaamitti nama gaddisiisti. Mucayyoon tun wantoota ishiin dirgiitii ishee raawwachaa turte Abrish akkas tasfaasa kochisiisu daa'ima ofiitirraayis tidaarii ofiitirraayis akka hiikee tidaariin biraa isa si'eessisee kan taasisee dirgiitii Ruutaa irratti go'aa turte ta'a. So gini garuumoo isheen an akkas gootee xiqqaati ishiitirra ga'ee fi gudaatiin ishii agarsiistee fi fatanaa ishiin keessa dabartee dubartiin takka namsa xurii jechuun baay'ee ulfaatadha. Baay'ee kan bu'aa ba'ii guddaa keessa dabartee amma harkatti hammattutti ishii geessisee garuumoo isheen fatanaa isa keessa dabarte sana ilaallatee Abrish irratti wanta akkasii raawwachuu dandeesse. Waa beeksisa Abrishan akkasitti hanga baggabee akkasitti isaan dubbisuu waan baay'ee ishii jecha ishii filatamne han ishii an jedhamu gocha ishiin jette irraanii dhugaa dubbannaadhaaf jechuudha. Gocha ishiin goote garuu ammayyuu mudannoon ishiin keessa dabartee fi gochi ishii irratti raawwatame sun ilaallama. Innaa baay'ee tokko goddanyaa jechuun maal akka ta'e kan hubanne hawwi naannoo keenyarra jiruu fi namoonni ati jabaadhus ati akkamitti dubartii see shannatti dubartiin akkamitti see jechi dhiirri akkamitti akkana yeroo jedhan maaliif tidaarii bittinneessaa deeman malee tidaarii walitti fidaa warra lolii walitti deebisa tidaarii diigamuu barbaade walitti xagganaa hin jirani. Amma jara kanarraa nu barnoota baay'ee fudhanna jennee yaadna. Maaliif hiriyaan tidaarii keessatti si barbaachisa moo si hin barbaachisu? Nama akkamii wajjin karaa deemuu barbaadda? Nama akkamiirra karaa kee qabda? Kan jedhu barnoota guddaa kan irraa fudhatan namni libbi jedhee isaan laalee jechuudha. Kanaafuu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee tokko nama basaaca'anii Abrishis kan kana godhee murteessee bichaa isaa osoo hin ta'in namoota naannoo isaatirra jiran Ruutas immoo akkasuma namoota naannoo ishiitirra jiru dirgiitii kanarraan isaan ga'e amma garaa fi dugda ta'anitti akkas godhe. Anamoo kan naannessu yeroo hunda kan attasaasabu daa'ima gidduu isaanii jiru tokko waaqayyoo nama jaalate ilmoo irratti abbaa gara haadha gara nama hin godhina. Dhugaa maaliif namoonni baay'inni keenya ilmoo gatanii sigdatiitti warra dhufan hin jiru. Isaan warra sidatii jirurra han isaanii kana kan nama gaddisiisu. Mikinyaan nu boru tasfaadha tokkoon bakka yaada ofii geessee daa'ima sana argatte daa'ima ofiisa wajjin injoo yeroo gaarii deebisuu dabarsuu hin danda'an warra sidatirra jiru. Garuu immoo warra akkasitti lolaan tidaari'aan kan gargar ba'e yoomiyyuu daa'imni sun gidduu isaaniitti jaalala hin argattu. Innaan yeroo hunda kan na gaddisiisu akka yaada kootitti daa'ima hedduu isaanii jiru. Lammanni immoo akkuma jechaa jirtu hodhu gaargettee daa'imni lammataa hedduu isaanii jira. Baxaam itti amma ishiinis kan biyyaa ba'uus immoo akkasitti asaabduu ani wantoota akkasii kana daa'ima kana lamaan qabattee akkam laala daa'ima hodhugaa ta'ee lammataatis akkam kan jettu tokko nama gaddisiisa. Maaliif namni tokko wal amma isaan
walitti bu'iinni isaanii በጣም kan ተሰፋፋይ hangara nama kuchisiisuu danda'u hangara haxu walirraa gochita garaa haxii nageu akkuma jedhu Oromoon garaan nama warra ijoolleen tun oduu ammoo walitti deebitee enenja tokko hin taanatti fakkaatu akka kiyyaatti mikiyaan wantoota gochootas fi dirgaatiin isaanii wanta garaa namarraa kutu walitti illee araaraman akka jiru jaalala yeroo dura ufassanitti macheem hin deebi'an jedhamee hin laallamu warroonni isaan hordoftan warroonni immoo isaanirraa maal hubanna jettan jireenya keessan gara fuulduraa irratti akkamitti harkaafachuu akka qabdan akkamitti immoo sirreessuu akka qabdan baay'ee tokko irraan hubattan jedhee yaada. Jaalatamtoota kabajamtoota maatii Immabee jalatti argamtan yaada kootirraa maal akka hubattan koomentii irratti isiniin eeggadha. Jajjabinaa fi tokkummaa fi kaka'umsi keessan yoomiyyuu narraa fagaatiin mana kana haarawaa taatan laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan na waliin taasin jedha hanga dhuma viidiyoo kootii yeroo hunda waa na waliin taatan kabajaaf jaalala sin beeksisaa bakka jirtanitti jaalalli tokkummaa waliin haa ta'u baay.